Garbuun hin jiru, biddeenni xaafii hin jiru, daabboon hin jiru. Kanaaf rakkadhe bara. Silaa hin dhiisa. Raammoo fa'a nyaatane Chaayinatti. Raammoo fa'a nyaatan. Waan kana rakkanne lamaan all my people, I love you. Warri rakkoo walirraa qabnuun har'as ta'ee borus, ana gandi kamuu, ganda kamirraayyuu rakkoo hin qabu, amantii kamirraayyuu rakkoo qabu. Warri rakkoo waliin qabnu warra masjiidni gubachuun isa gammachiise qofa. Warra akkasii sun qaamii xilaata kiyya. Gandi an arrabse tokko hin jiru. Marsimitti deebisee warra na arrabsaa jiru mootu maqaa profile jira ilaaluu dandeettanii. Ummani mattaa ragama ko kasi ajjeesuuf sitti deemu bar gizee soomatu ibin amantii mateen ajaja bar, amantii mateen ajaja. Amantii qabdan isin hundi keessanuyyuu. Amantiin maal siin jetti? Yeroo soomaa fakkeenya yoo fudhannee, yoo namni tokko dhufee siin lole, inni saayim jedhiin siin jetti. Sooma qaba, sooma qaba jedhiin siin jetti. Yoo dide ofirraa qabii siin jetti. Yoo dide aynuun aaxifaa siin jetti. Amantii keessa jira. Waan isin akka malee hiitaniif deebii isinii deebise malee isin jibbee miti, lafaa ka'ee isin tuqee miti. Kanaaf ganda kamirraayyuu akka rakkoo hin qabne akkasitti hubatta. Boontuu Shawaa, Maarroo Shawaa, Jinni Shawaa jettee warri maqaa babbanattu mootu gizee biraatiif akka arrikkitti si raggaxu yoo barbaadde, normal maqaa kee Abbabeshitti, Ayyalech, Abbabech, Adaanech, Baqqalech ምናምን jedhii banadhu kottu. ከዛ በኋላ ልክሽን ታገኛለሽ። Sabboontuu Shawaa, Maarree Shawaa, ምናምን ምናምን warri jettan kun maqaa ganda keessanii dhiisa. Maqaa keessan Yashii, Ayyalech, Abbabech, Zannabech, Zinnaash, Baqqaluu ምናምን gaafa taatee dhuftu ምንም ችግር የለም። እንደ ጉድ ትረገጫለሽ። ምድር አባበቾች Abbabechi as jala mute gora. Abbabechi takkitti isin barbaadu. Abbabechi qulqulluu malee Abbabechi baalagee hin barbaadu nama as jala. Abbabechiiwwan mute hin daaraa gora. Block, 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 block gora. Abbabechi አትፈልጉ yeroo kanatti. Anamma yeroo kanatti Faaxumaa, Aayishaa, warra binti warra yoo amantii ofii laaffifatellee akka jala akka hin tuqamne jaalatu na fayyada jechuudha. Binti binti wayi, sorry, binti bintochi waggaa baay'ee irratti duulaa ture. Faaxee binti bintitu na cubbise. Abbabechi Ayyalachi natti kaate bar. Tizitaa Baqqaluu wani natti kaatefi wayi Faaxee binti binti. I am so sorry, carraa kana. Isintu na cubbise. Wallahi namni akka anaa Faaxee binti bintii tana arrabaa waggaa meeqa mucuq lafarraa godhan jiru. Sorry Faaxee wajji. Isin ikkoo yoo salaata burreessitanis, yoo tajanajjantanis, amantii keessan irratti duutanii bar warri Faaxee binti binti. የኔ ማር ወለሎች። አይ እኔ binti bintoች kuna dhugaa keessantu na qabe ka. Har'a warri yookaan an jala fiigu masjiidni keenya gubannaan baga gubate asliin nu arrabsi'anii iyyaa jiru. ወየ ቦዙ። Ay. Faaxeen binti bintiin gariin bar qabrii kee gaafa duute jaannata keessatti nura dhaynii taatee dhufti bar. Akiratti illee agarra bara warra binti bintii kana, addunyatti miti. Kanniinumatu update ta'ee maashina seenee gabbee nura dhaynii ta'ee dhufaa bar. Waliin agarru warra Abbabachiiti Fayyalachiiti. ወይኔ እኔ binti bintoች duuji koo isiniif haa citu. Faaxeen binti binti yoo haala asirratti fuuna jedhanii kalafa ciinee uu ani masaan hin barbaadu, du'uu naa wayya jedhu, gaafa yoo akka carraa Rabbi godhee fi jaannata seene nura dheeynii ta'a jechuudha. እኔ ኬኮች isin ikkoo addunyatti illee jaartii kenna, akiratti illee jaartii kenna. Wal agarra argitanii, addunyaa fi akiratti illee wal agarra. የኔ ኬክ ቤቶች፣ I am so sorry, የኔ binti bintiዎች። ወይኔ Faaxee binti binti, wallahi dhugaan keessan ay waggaa meeqa, waggaa 67 daaraa isin godhaa ture. Comment jalatti jedhutti fuyjettu achumaan ari'aa ture. Bishaan immoo aannanii jedha gurraacha. Maalitti fakkaata gurree koo? Maalitti fakkaata?